Chainaan yeroo ammaa kan addunyaa kana teknooloojiidhaan kan dursaa jirtu keessaati isheen qabaati. Kunoga arras bu'aa teknooloojii isheetii kan ta'e waan tokko isin agarsiisaa hamma dhumaatti nu hordofuun dagatina. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota koo bakka jirtan hundumatti nagaan koos nyaaqawachaa Hayilataa Labataadhaa YouTube Elbistek irraa. Guyyaa irraa kan immoo wanta inni qabadhe dhufee wanta Chainaan hojjette keessaati meeshaa bu'aa teknooloojii Chainaa kan ta'e tokko inni qabadhe dhufeera. Wanti sunis maalla kan jedhu amma dhumaatti hordoftan akka wanticha hubachuu dandeessan abdii guddaan qabaa jechuudha. Wanti Chainaan hojjette kun maal hojjettanii guyyaa guyyaatti namni dhibee garaagaraatiin qabamaa fakkeenyaaf dugda keessan dhukubuu danda'a. Kallattii garaagaraatiin qaama keessan keessaa iddeen tokko miidhamuu danda'a. Kanaaf saayinsii fi teknooloojiin wantoota akkanaa kana gara salphisuutti yookiin immoo mala salphaatiin akkamitti wantoota tokko wanta garaagaraa hojjechuun akka danda'amu kallattii garaagaraatiin furmaata fidaa yookiin immoo jireenya namaa salphisaa kan adeemu keessaatii teknooloojiin isa tokkodha. Kanaaf guyyaa irraa kanas bu'aa teknooloojii kan ta'e akkamitti yookiin immoo kan ofii isaatiin namaaf dhiibu meeshaa Chainaan hojjette kanan isinitti agarsiisa. Meeshaan kun biyya Chainaa keessatti baay'inaan kan beekamu biyya Chainaatidha. Meeshaan kun kan ergame. Meeshaan kun kan inni hojjetu dugda keessanitti dhiibbachuu dandeessu. Kana malees akkasumas wantoota garaagaraa isin mudatan jilba keessan irra ta'uu danda'a, morma keessan ta'uu danda'a, harka keessan ta'uu danda'a, kallattii garaagaraatiin ofii isaatii kan isiniif dhiibudha jechuudha. Maaliif kana agarsiisuun barbaachise kan jedhuu fi wanta kana gaafa ni yaadu biyya keenyaaf baay'ee barbaachisaadha. Maaliif namoonni baay'een yeroo baay'ee kallattii garaagaraatiin dhiibanii ofii isaanii rakkatu. Kun garuu ofii isaatii namaaf dhiibaa jechuudha. Kana dirannoo masaa kanaan akkas fakkeenyaaf akkasitti gootanii yookiin immoo akkasitti gootanii dhiibbachuu dandeessu jechuudha ofii keessaniitii utuu namni tokko isin hin barbaachisiin jechuudha. Kun kan inni hojjetu elektirikiidhaan kan adda isa taasisu jechuudha. Elektirikiidhaan kan inni hojjetu ergi elektirikii galchitanii elektirikiidhaan kan inni hojjetu. Elektirikii kana ergi fudhatee booda as keessa motoroota gurguddoo lama jira. 24 voltiidhaan kan hojjetanii 24 voltii lamaan isaanii ergi kaaniiti clockwise anti clockwise naanna'u jechuudha. Kunis mala salphaatiin akkamitti dugda namaa dhiibuun akka danda'amudha jechuudha. Keessa isaa yoo bannee ilaalle keessa isaa wanta haaraa osoo hin taane noormaalii motoroonni sun lamaan kanadha. Motorri tokko kana, motorri tokko isa kana. Kana booda gaafa naanna'anii kallattii garaagaraatiin dugda namaa dhiibu. Kanaaf mala salphaa kanaatiinidha. Chaarjarii mataa isaatii qaba. Chaarjarii mataa isaatii 24 voltiidhaan hojjeta. Kun jechuudha 2 ampiiridha. Kanaaf itti galchitanii humna kanatti galchitu ergi itti sakkaatanii booda mala salphaatiin isiniif hojjetaa jechuudha. Keessi isaa motorootii garaagaraa gurguddoo lama jiru. Akkasumas kallattii garaagaraatiin wantoonni garaagaraa kan to'atan shiboon garaagaraa keessa jira. Mala salphaatiin akka namni dhiibbachuu danda'uuf kan Chainaan ofii isheetii hojjettedha jechuudha. Kun keessi isaa mallattoo kallattii garaagaraatiin illee ifuu danda'a. Keessaan ifaa kan isin kontrol gootanii iddoo kanarra jira jechuudha. Akka inni ifuu fi akkasumas akka inni akka ibsaan sun dhaamuuf. Kana malees kallattii garaagaraatiin illee dandeettii naannoo isaa guddisuu dandeessu, rivarsii gochuu dandeessu. Akka isiniif toletti akka isiniif mijatetti kanaan kontrol gochuun ni dandeessu jechuudha. Kanaaf amma iddoo kanatti isinitti agarsiisa. Ibsaatti galchee jechuudha. Amma marqisanii ibsaatti galcheen jira. Gaafa bantan kunoo mallattoo ishee kanatti irra jira. Mallattoo ishee kanaan kan inni hojjetu jechuudha. Gaafa banu riilii bifa kanaan inni fakkaatu gaafa banu jechuudha. Bifa kanaatiin kan inni ofirra naanna'u. Gaafa naanna'u bifa akka nama dhiibuutiin ofii isaatii gaafa naanna'u kunoo akka kanaatti naanna'u. Kana booda yookiin morma keessa qubeera ta'e morma keessan akkasitti rakkaattanii bifa kanaatiin kan dhiibu. Dugda keessan illee akkasitti dhiibbachuu dandeessu. Mala salphaatiin iddoo isin tokko beekamu irratti iyyuu waan gochuu dandeessu jechuudha. Yoo barbaaddanii ibsaasaa kana yeroo barbaaddettanii ibsaasaa kana dhaamsuu dandeessu. Iddoo bakka irra jira. Ibsaasaa kunooti kanaan dhaamsitu. Yoo barbaadan ibsuu dandeessu akkasitti jechuudha. Bifa diimaadha kan inni jiru.
Speed isaa dabaluu dandeessu gaafa kanatti butan. Speed isaan qannasee amman dabalee amammoo maarra jiru. Reverse gochuun isin dandeessu. Reverse dudduuba naanna'aa jechuudha. Kana booda yoo barbaadan hin cuftu jechuudha. Kanatti mana salphaatii waan gochuu dandeessu. Egaa kana wajjin wal qabatee exporteroota kan taatan akka carraa warri kana alaa jirtan uummata biyya keenyaatiif ni fayyada waan ta'eef tuu kana biyya keessatti export nuuf gootanii baay'ee gaariidhaan isin jedha. Maaliif namoonni akka kanatti fayyadamanii fi gatiin isaas baay'ee miti yoo baay'ee ta'e birrii 400 hanga 600 gidduudha yoo baay'ee kan inni ta'u. Garuu faayidaan inni kennu immoo kana caalaa namoonni baay'een fakkeenyaaf qophaa kan jiraatan ni jiraatu. Nama isaaniif dhiibu kan hin qabne jiraatu. Akkasumallee namoonni gurguddoon umuriidhaan deeman bifa kanaatiin yoo fayyadaman gaariidha. Mala salphaatiin teekinooloojii wajjin gochuun ni danda'ama jechuudha. Kanaaf haala kanaatiin wanta kana isinitti agarsiiseera. Meeshaa chaayinaan hojjetedha. Baay'ee bareedaadha. Miila keessan faast ni dhiibachuu dandeessu. Kallattii garaagaraatiin kan isin dhukkubee jechuudha. Mala kanaatiin yoo fayyadamtan baay'ee gaariidhaan isin jedha. Baay'ee galatoomaa na hordofuu keessaniitiif meeshaa kanaa biyya keessaa jiraachuu danda'a. Amma yoonatti nagaa garaan ofii kootii biyya keessaa illee yoo jiraate barbaadanii yoo bitattan baay'ee gaariidhaan isin jedha. Na hordofuu keessaniif baay'ee galatoomaa. Akkasittillee dugda keessan ofii dhiibuu dandeessu jechuudha ofii keessaniiti. Akkam nagaa jirtu kabajamtoota daawwattoota koo bakka jirtan hundumatti nagaan koo isin haa qaqqabu. Qoy takka maaf jetta?